4GT safara keessa guuree balbala mana barumsaatiin namni hin baane tokko. Dhugaan isin hin jedhe. Jechuun amma namni hoogganaa biyyaa ta'uu qabu digirii guurrachuutu irra jira ilaalcha jedhamu tokko hin qabu. Namni digirii tokkitti hin qabne biyya bulchuu hin danda'a. Ta'ee biyya eessaatti iyyuu biyya eessaatti iyyuu hin ta'a. Garuu namichi kun hamma PhDtti fudhadheera jedheetu biyya guutuu gowwoomsee biyya guutuu ulee fixe. Balbala mana barumsaatiin hin baane abiy isinitti hin himne. Yoo manni barumsaa yoo kana ta'e. Yoo manni barumsaa ulaansaa as ta'e. Harrisaa yoo adda kana ta'e. Abiy mana barumsaa fuulduraan dabarra. Guyyaa tokko mana barumsaa fuulduraan dabarra abiy kan mana barumsaa lixee baratu miti. Kana propagaandaan zayinaa dhugaan isinitti maara. Yeroo isaa waan ta'eef hin dubbadha malee waan gatii qabudha jedhee miti. Maaliif namni barumsatu jechuun digirii tun qabaatiin biyya bulchuu hin danda'a namni gorsa waan jedhamutu jira waan ta'eef. Waajjira mootummaa keessa gorsitootatu baay'eedha. Gorsitootaanitu utubama namni mootummaa geggeessu tokko malee waan hundumaa beekuu hin danda'u. Amma yoo dhattan asii nan barteenii gorsaa meeqatu jira lakkooftanii iyyuu hin fixan. Biyya namaa hundumaa akkasuma. Kuni gorsaas hin barbaadu gorsaas hin jaallatu. Maaliif nama sacaalu tokkollee jasaatiin arguun barbaadu. Dhaqaati ilaa wikipiidiyaa guugilii godhaati ilaala. Abiy sekendarii iskuuliin baran. Dhugaan isinitti ma kan inni barreeffate isinitti ma kan hin jedhu mitiin. Wikipiidiyaa isatu barreeffate laa akka inni barreeffate beeka. Wikipiidiyaa sanarraa sekendarii iskuulii lafitti abiy barate hin jiru. Mana barumsaa sadarkaa lammaffaa. Hin nanne abiy. Tokko. Digirii tokko immoo eessaan baradhe jedhee maayikiroolinkiidhaanii IT'dhaaniin baradhe. Waggaa afur barsiisa maayikiroolinkii yeroo sana kariikulamii Itoophiyaa waggaa afur si barsiisee digirii sii kenna waan ta'eef waggaa afur inni himu sana keessa waggaan lama isa inni baadimmeen ture jedhee hojii walirra oola. Wikipiidiyaa irra jira oduu mitiif amma yoo guugilii goota Wikipiidiyaa irraa abiy ahimed jettan achirra argitu. Waggaan lama achirra oola. Waraanan dhaqee dhegaa jechuun achi reediyoo sagalee dhageessaa ture waan ta'eef isa waa akkataas namni jiru. Achii darbee immoo maastarsii lamaan qabaa. Maastarsii tokko kan ihaadee kaadiree isaa ittiin barsiifatu namumtii warri gaaddanyoota isaatii tokko kolleejii isaan banan tokko 6 kiiloo jira. Institiyuutii wayii tokko. Jaratu yuunivarsiitii biyya Ingilizii kanaa wajjiniin ta'anii birrii yuunivarsiitiidhaaf asii kaffalaniitu distaansiidhaan kaadiree ihaadee barsiisu. Kaadiroonni ihaadee gilaayicha keenya dura deemaniitu namaaf birrii kaffalanii assaayimentii hojjisiifatanii as erguu arramameesi gireediin kennamaaf sanumaaniitu digirii fudhata. Hundi isaanii iyyuu. Sanas hin baranne gurbaan. Hin beekunis as hin agarreen. Kan biraa ammoo ammas liidarshiipiidhaan immoo maastarsii fudhadhee dhamma lammata kan komu. Maqaa isaan dha'u kolleejiin sun kan gaaddanyaa isaati. Nami beekuu danda'a. Abaluu isaa maal gochuun maqaa isaa dha. Kolleejiin ni jedhu sun kan gaaddanyaa abiy. Isatu kompiitara irraa pirintii godhee kenneef. PhD. 30,000 naa kaffallaanii ni riisarchii hojjedhee fi kennee fi namni jedhu laafi finfinnee keessa jiraarra abiy. Maalifan kana isinitti himaa? Kanatu waan guddaadhaa jedhee miti. Namatu yeroo hundumaa gaafa dubbatu maal jedha namni barate akkamittiin akkas garaa namatti jabaata. Maalifitu rakkina akka mana ga'u hojjeta. Waan biyyi kun keessa jirtu akkamittiin akka kana wal dhaalaa namni baratee jiru tokko jedha. Deebiinsa gurbaan mana barumsaa balbala isaa iyyuu hin dabarre. Eessaa fuudheree matsaafa barreesseera jedhamani ammanni. Makkalaakiyaattitu amaarinyaa barsiisu. Ijoollee wattaaddara. Amaarinyaa barreessuudhaaf dubbisuu qofa waanta biyya baratte. Makkalaakiyaa keessatti. Nama akkasiitu hayyoota nurkatti jibbe. Maal jechuudhaaf isiniin jedhe? Kan harkaa nu qabu. Sirna nafxanyaa duuda kan Oromoo tasa ijaan arguu hin jaallannetu harkaanu qaba. Isinii galee tasa kan Oromoo ijaan arguu hin jaallannetu harkaanu qaba jechuudha. Dhuunfaadhaan hayyoota Oromoo hooggantoota Oromoo dhuunfaadhaan kan jibbu jechuudha. Eenyummaa isaaniitiif kabaja kan qabne uummata isa guddiseef kabaja kan hin qabne tokko kabaja kan hin qabne jechuudha.
wanti kun hundumtuu maalif beekuun kan nu barbaachisu waan hundumaa kana beekuun kan nu barbaachisu maalif eenyu diinni keenya mataarraa eenyudhaa isa jedhuun isin itti maal namicha nafxanya kan balbala mana barumsaatiin hin baanetu guddaa of fakkeessee har'aa oromoon han cabsaa oromoon abiyyiin qarxamii hin cabsa qarxamii cabsa cabsuun isaa waan ofuma nam tokkee akka saatii kana kan hundeen jalaa raafame amma caasaasaa yoo laaltan oromiyaa keessa tokko hin jiru kan hundeen jalaa raafame miti wayyaanee iyyuu laa akka kanatti hin qabee furuufse hin cabsinaa hin caba sirni isaa innis hamma achi geenyutti garuu waan nu barbaachisutu jira hamma achi geenyutti obsatu nu barbaachisa tarsiimootu nu barbaachisa jabinatu nu barbaachisa tokkummaa keenya eegaa tiksaa deemuutu nu barbaachisa waan mana keessa gaafan isiniin jedhu kaampii oromoo keessa waan asiif achi darbatamu ofirraa asii gadi qabnee gara fuulduraatti deemuudha jechuudha kan nu eeggatu kanaafi jabaadhaa baay'ee nama boonsitu oromoon hundi isinitti booneeraa addunyaarra kan jiru naamusni keessan akkasumatti itti afufu jabaadhaa wal jabeessaa isiniin jechuun barbaada waan na dhaggeeffattaniif galatooma. Waan nuti gaafachuu barbaadee jira yeroo hedduurra deddeebi'ame wanni haasa'amu warri abiyyi faato kan bilxiginnaan kan haasa'u alaa galchinee nutu alaa galchee jedha gizee hedduu wayita haasa'an dhageenye isaan oromoon gabrummaa jalaa baase moo isaan nama alaa galchan qaban waa'ee kanatti isintu beekaa mee akkamitti ibsitan waan kana gizee hedduu wanni isaan hamilee godhatanii jedha warri nu alaa galchine jedhaniiti haasa'an. Warri xixiqqoon isaan jala jirtu illee warri nu alaa galchan warra alaa galchan jedhan isaan nu ala hin deemne akka hima himamutti abiyyi nu ala hin deemne mataan isaa muummichi ministeeraa amma eega oromoon gabrummaa jalaa baasee ala bahe kana akkamitti ilaaltu wanne kana isaantu nama alaa galche moo isaanu namni nama jalaa galche kana addaan baastanii waan nu himtan hoo jiraate galatooma. Amma isaanillee kan jechuu barbaadani biyya Itoophiyaatii ala turtanii biyya keessanii ala turtanii. Nuyi aangoo qabannaanitu carraa biyyatti galuu argattanii kan isaan jedhan haasichi kanadha kan isaan haasa'u barbaadan amma waa'ee biyyatti galuu fi biyyaa ba'u booddee iyyuutti deebina nama akka abiy rabbii jedhaate walgayillee sodaatee baqatee nama siree jala dhokate yeroo wayyaanee sana bar yeroo warri isaa wajjiniin jiranii waan meeqa ta'anii waan meeqa hojjetan. Namoonni akka isaati walgayii paarlaamaa hin baqanneen yeroo state of emergency nama sodaata gadi ba'ee waan tokko gochuu kan hin barbaanne siree jalaa gototee oromoon kan barcumarra kaa'etu alaan ol isin gasheenuu jira bararra siree jalaa gototee sodaata jabees siree jalaa gototee kan inni barcumarra kaa'etu akkasiin eenyudha namni alaa galchee mi'am adda bilisummaa oromoo alaa galchee moo. Jawaar faa alaa galche moo eenyu na namni alaa galche beem kanaafi wanti alaa galu tokkittiinu hin jiru oromoon mo'atee gale kan gale mo'atee ituu uummata saboonni Itoophiyaa ilaalanii mo'atee gale oromoo mo'atee galeetu isaanii fi ulfina isaanii ta'e. Eenyu mee rabbiin jalaati kan oppiidiyoo nama jedhee dhaggeeffatu eenyudha kan waan oppiidiyoon jedhu dhagee jala deemu oromoo keessa jira waan inni injifate biyyatti galeeftu waan nuyi carraa kennineef kan isaan akkas ta'an kanaafi wanta ofii guddisantu namatti achi ol deebi'aadhaan isa kana haasa'uun iyyuu hin barbaachisu. Yaada lammaffaa qaba. Duraan dursa asitti argamuu keetiif galatuun jecha nu beekaa dubbiin nuun gallee gaafa nu abiy deeggaraa turre attin abiy mastu bu'a jette nu eega dubbiin babbaddeen booda nuun galte sani dhiifama gaafacha ittaansee dhaamtan dhaamatuu barbaadu hayyoonni keenna rakkoo noo jiraatellee nami ilaalta tokkoon ta'u maatii tokko keessa nami ilaalta adda addaa qaba kun waan beekamu ta'ee hayyoonni keenna biyya alaa jirtan. Tokko taatanii waan jiru mootummaa kana mootummaan Abiy Ahmed akkuma agartan kana uummata Oromoo lafarraa fiduu jira dugeegaa sanyii uummata Oromoo irra raawwataa jira. Wanni isin nu gootan hoo jiraate sila yoo rakkoon jiraate illee hayyoonni keenya biyya alaa jirtan dhuftanii walitti haasoftanii karaa miidiyaatiin karaa OMN
karakello media tin media heddu qabda mero romonero amma kan oso redda leydani bare de jeda galato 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 nami dr tan ragali qabdenju yafi takka adi qabda mandu gafat ye itana abtin london ke sijrachu fi inna sijrachu nu akka la benzil nun motorota inni benzila ken kanafiyu inni benzila kan tab bicha god sanin kilometri dira dimnanu tab bicha barbanna wan gudayun fen kanafiyu amma ardantana polisi tu dufeti worra kana asibas ardi friday want if monday debiani wan dufanif kanafumo suuta tabnu go ta kanu gon mal akugochu kam monday hindufan monday dafumo suutan tabnu go asire ta sontain tabnu go karake setin numara qalbi te na ke sajira ammo hayyonni ke wali galali wan jiru tartimo jiru mara ummata oromo qero oromo qabsisu qabanjeda media ratti bahani waldahu azo hinta ini dina dahu ratti azo dalagani ba e bare danja amalle kan ha fe qabso as jiru ammo kan magala londoni ti jal qabne kana hin e galle male hin tumure yom kalesa egalle yom akat umuram hin beinu qarrenke qarre fi qeron jabanne qabso kanarati itifufu qabna wan banef galmangayu qabna njeda wan kanarati numara jajjabachu qabna irati walmariyadati ummani asjiru jachu wan tahu qabu tokko itifufu qaban jaa galatoma baga nuufta isamara gammanne jira amala yeron kun halkani garu bay energy rabay e tigamanne jira akkanati guya guyan ta uqabo wan arda qofa ta uqabo hin tahu wan bori iftani le iti fufu ta uqaba qeron kenna ammo khabiyara duma jiran nun isandu ba jirna jajjabada wal jabesina kandu e rabbi rahmataha godu fi kanjiru ammo nun obuleyan kenna kan ala jiru wan dandenen humna kennan yadan isan qarqara isan maddi jirra nu jabada qero yo hinjiratin bilisuman hinjirtu qeron durano bilisa fidde jirti qawen alatti amas ni finna jabada jawari soman ta urabbi nu fayisa galatoma warji umara nu baya galatoma sanin jada ummani oromo mara jajjabada kutimo qero tin jenfanno rabbat tarsimu sayo kam nu bas akan bartan barbana qero biyat bile duti tiqata injifannon qeyro dak galmaa demti amu yefde awada kese wonni tude majir helicopterin samironi yechara reni sambiran mo tank danle nam duwajir tiqeyro nalan akim duqeyro ratin tiqesada akim mutumma kanati qibbat fila dem san kharasa nesu dem ni garu tiqadu sirre ram unda sa 60 dubban no folro kanati male qeyro tarsimo fi qabdi qabdi eye nus gorsa gafa barbaachise kenna jirra wantinu qosanno tokkittini yu hinjirat kanafi wanta oromo ragaw tiqeesa wanta jina ragaw mo kanattin bayi sada aje wanta ko gafi ngabo kanattin nammi of qosato tokkayu hinjur kanafi har'a gafa hiriri baame namanurra aje sanita udanda garu akkata itti qabson kenya wali galli sa jabate lafagau qabu gautti qeyronis ayyonis kanan ya dan bra hafan jiran yechu arinda gafi gaba
Yero wiyane san ummani guutu guuti ka droonini oromo dha ilaal chaqiisa qaban namu qabsoomato oromo qana deegara amaan kana namni cinaan baando taalaati kana godaa nuti dilee nuti oromo dha nu deegara janin namni qalbi gamalamatti haraa jira ka droota qisa deemee qeero ifuma farka tilata jira joolleen biyyurtulleen tana konfisuu taate hayyoonni keenyalleen maal qaba waa'ee kana tana namni waa'ee qabu dubbatu jiru hayyoota keenya qabu dubbatu jiru joolleen akkatti baanu dhabnee jira jechaa jira akkumatti baanu dhabnee numa keessa harkatti nu laatanii keessa sosa namni yeroo wayyaanee san namni tigireedha jedhanii kabulchuus tigireedha jedha amma kan bulchu keenyaa jedhanii cinaa qalbii wareersanii olluma keetti harka si laatan akkam goonaa waa'ee sanaas irratti. Waan lama gaama wal keessa kan kaafte tokko kan keenya wanti jedhamu suni amma Oromiyaa keessa jira amma kanaan dura jechuun akka mootummaatti jechuu goote akka mootummaatti akka sirnaatti kanaan dura maqaa ofitti moggaasee namnis immoo maqaa itti moggaaseetu akka waan qaama Oromoo ta'etti ilaalamaa ture miti amma garuu nafxanyaa ta'utti namni hundi walii galee isa ta'u mul'ise waan ta'e ta'uu. Qullaa ofirraa baasee naftanyaa ta'uuf mul'ise waan ta'e. Kan kanarraa hafe warri ganda keessa hojjetanii akkuma warra asii hojii qaxarame hojjetu akkuma isaanii. Jechuun jireenya jiraachuudhaaf jedhaniitu har'a buluuf jedhaniitu mindaa nyaata. Gaafa nuyi jabaanne gara keenyatti dachee isaanii. Gaafa jabaa ta'uu kee argan gaafate biyya kee to'achuu arganii. Gara keetti galagalu isaanillee tokko gaaffii hin qabu immoo akkuma dhageessan irra deddeebinee dhaamaa jirra miidiyaadha. Qeerroonis immoo waamicha isaa keessatti wanti inni taasise yeroo darbee waa'een uggura hawaasummaa jira namoota akkasiirra uggurri hawaasummaa ka'a. Kana booddee akkuma kanaan duraa calluma jedhee namni taasisaa isaanii dhaqaa cidha isaanii dhaqaa isaanii wajjiniin nyaachaa dhugaa namni jiraatu kana booddee hin jiru maalifii sirna nafxanyaa qulqulluutu gadi ba'e waan ta'eef. Oromoon sirna nafxanyaa keessa taa'ee Oromoo irratti hojii hojjetu Oromoodhaa hojiin jiraachuu hin danda'u kana booddee. Kana wanti nuyi walii dhaamaa jiru namni hundumtuu jechuudha. Kanaaf isa safara keessaa isaan gototanii caasaa mootummaa harkisanii fidanii manatti Oromoo ajjeessisan sana kana booddee Oromoon wanta kana fudhatee taa'u miti. Minimamii yoo xinnaate jarri kun akka Oromoo keessaa ba'an akka godhamuuf qeerroo waamicha dhiyeessera uummatillee deebii kennaa jira waan kana. Maaliifii namni hundumtuu. Mana qabaa balbala qabaa gosa qabaa hin gorfata gaafa ta'uu didde gosa keessaa iyyuu nari'a bara Oromoo gosa keessaa iyyuu nari'a. Kanaaf waan akkasii itti jabeessaa adeemuun baay'ee barbaachisaadha asiin jechuudha. Jedhamoo gaaffii wareegamaati. Wareegamni haala sadii namni wareegamnan argaa jiru wareegama haala sadiiti. Wareegamni tokko wareegama qabsoo keessatti waraana keessatti wareegamanii tokko dammoo ka. Hiriira bahanii salaama salphii keessatti wareegamanii amma uummanni keenya kan wareegamaa jiru hiriira salaama salphii kanarratti wareegamaa jira jiru. Wareegamni inni sadaffaan dammoo wareegama mana isaatitti wareegamaa jiru. Manuu isaatitti dhufanii nama nagaa qabu nama nagaa mana taa'ee jiru gadi fuudhanii amba keessatti ajjeesaa jiran. Wareegamni kun akka dhaabatuuf uummanni keenya akkamitti of qopheessee akkamitti ofirraa deebisuu qaba. Amma wanni isaan jedhan seera kabachiisuudha jedhan. Seera kabachiisuu jechuun dammoo. Nama tokko fuudhanii akka seeru jedhutti mana poolis xaabiyaa geessanii achirraa dammuu maramaranii badiyyoo qaqabaa taate akkasitti irratti murteeffama. Amma akka isaan jedhanitti seera gadi fuudhanii achumatti rashananii achumatti dhahanii ajjeesanii seera kabachiisaa jirraa jedhan. Diina kee ta'uu erga beeyte diina kee akkaataa itti deebisuu ofirraa qaba. Yoo haasaan furannaa waan keenya rakkoo keenya ka jiru jedhe haasaa waliin furatan. Yoo si ajjeesuu akkasitti dhufu taate dammoo asitti ofirraa eeggatta maaliif ruufii ta'etti. Uummanni rakkina kana akkamitti akka ofirraa deebisu yaada irratti naa kennitu barbaade. Maaliif mana taa'ee du'aa jira re? Hiriira illee baheetii miti mana isaati. Osoo ijoollee isaa wajjin jiru ijoollee isaati. Ijoolleen isaa osoo hin hafiin ijoollee isaa wajjin du'aa jira re uummanni keenya. Kan akkamitti ofirraa akka deebisu yaada itti naa kennitu barbaada akkanuma magaatuu jira. Egaa akkuma argite namni. Oromiyaa keessaa har'aa abaluun ajjeefamuu danda'a abaluun immoo ajjeefamu wanti jedhamu hin jiru. Yoo argite namni hiriira hin baanes hin ajjeefama. Akkuma tamma jette iyyuu namni mana taa'us hin ajjeefama. Maaliif kaayyootu jira? Kaayyoon jiru
Oromo akkasittiini baayyisne yoo jef isheen hafte moorifatteetu nu jilbeenfattiidha yaadichi kun waanta ta'aa jiru miti ta'aan jiru tokkoffaa kun waanuma yaadamuu danda'u iyyuu miti akkuman sila jedhee oromoon nafxanyaadhaaf jilbeenfatu jaarraa 21ffaa keessa hin jiru namni tokkittiin yoo hafe namni tokkittiin suni du'uun yoo raraate hin du'a malee nafxanyaadhaaf hin bitamu oromoo keessa jenereeshiniin amma jiru kun kanumadha dhaloota amma jiru an kan hin beeku kanaaf kaayyoon jaraa lafa jira wanti isaan hojjetachuu barbaadan lafa jira nus immoo wanti nu barbaannu lafa jira wanti nu barbaannu sila dubbadheera irra deddeebinee haasa'a wal yaadachiisuudhaaf akka toluuf hin beektanichuuf utuu hin ta'in wal yaadachiisuuf akka toluuf jechuudha kanaaf jarri waan barbaadanii hojjetan ofii isaaniitii hojjetan maal jedha nama maqaa isaatti seera kabachiisuu dha miti seera kabachiisuun amma haala amma jiru keessatti oromoo duula oromoo ajjeesuu jechuudha seera kabachiisuu jechuudha wanta kan biraa miti duula duulanii loltuu erganii oromoo ajjeesuu jechuudha seera kabachiisuu jechuudha seera kabachiisuun silaa seera kabachiisuu kan jedhamu nama dhuunfaadhaanis ta'e gurmuudhaan inni tokko humnaansa tokko caalee akka inni tokko hin miidhamneef dhaabbatamni seerri akkasi seerrisa seerri kan dhaabbatuuf isa humna hin qabne sigalee inni humna qabu isa humna hin qabne akka hin taanetti akka hin ajjeefneef akka hin miineef seerri kan inni isaan jedhaa jiran kuni oromoo yaada keenya fudhachuu dide hundumtuu seera kan didedha seeraa jechuudha nafxanyaa sanatu seeraa jechuudha nafxanyummaa isaan fidanii dhufan sanatu seeraa jechuudha. Oromoon immoo kana fudhachuu dide kanaaf sochiin oromoon amma godhaa jiru mootummaan hin jiru inni maaliif mootummaa jechuun maqaa miti hojiidhaan mul'ata hojiin sun hin jiru wanti mootummaan hojjetu hojjetamaa hin jiru biyya keessa kanaaf mootummaan hin jiru kanaaf wanti sochiin oromoon irra jiru tokko mootummaa deeffachuu mootummaa ta'uudha ofiisaati lammaffaa immoo seera sabade seera kan cabsaa jiru seerri kan kabajamuu qabu isaan irratti warra majjiisu kana malee oromoo isa mana isaa taa'u irratti. Kanaaf oromoon immoo isa kana ofirraa deebisuu fi wanti inni qusatu waan jiru irratti hin fakkaatu kana booddee tokko iyyuu wanti inni qusatu hin jiru qusachuus immoo hin qabu waan danda'u hunda godhataa jira waan qusatus immoo hin qabu kana irratti nama isatti dhufe ofirraa deebisuudhaaf waan barbaadu godhachuudhaaf. 4G safara keessaa guuree balbala mana barumsaatiin namni hin baane tokko dhugaan isin hin jedha jechuun amma namni hoogganaa biyyaa ta'uu qabu. Digirii gurrachuutu irra jira ilaalcha jedhamu tokko hin qabu waan namni digirii tokkitti hin qabne biyya bulchuu hin danda'a ta'ee biyya eessaatti iyyuu hin ta'a garuu namichi kun hamma PhD fudhadheera jedheetu biyya guutuu gowwoomsee biyya guutuu ulee fixe balbala mana barumsaatiin hin baane abiy isinitti hin yoo manni barumsaa iddoo kana ta'e yoo manni barumsaa ulaansaa as ta'e harri isaa yoo adda kana ta'e abiy mana barumsaa fuulduraan dabarre guyyaa tokko mana barumsaa fuulduraan dabarre abiy kan mana barumsaa lixee baratu miti kana propagaandaan zayinaa dhugaan isinitti maara yeroo isaa waan ta'eef hin dubbadha malee waan gatii qabudha jedhee miti. Maaliif namni barumsatu jechuun digirii tun qabaatiin biyya bulchuu danda'a namni gorsa waan jedhamutu jira waan ta'eef waajjira mootummaa keessa gorsitootatu baay'eedha gorsitootaanitu utubama namni mootummaa geggeessu tokko malee waan hundumaa beekuu hin danda'u amma yoo dhattan asii nambarteenii gorsaa meeqatu jira lakkooftanii iyyuu hin fixan biyya namaa hundumaa akkasuma kuni gorsaas hin barbaadu gorsaas hin jaallatu maaliif nama sacaalu tokkollee ija isaatiin arguu hin barbaadu. Dhaqaati ilaa wikipiidiyaa guugilii godhaati ilaala abiy sekendarii iskuuliin baran dhugaan isinitti ma bar kan inni barreeffatan isinitti ma kan hin jedhu mitiin wikipiidiyaa isatu barreeffate akka inni barreeffate beeka wikipiidiyaa sanarraa sekendarii iskuulii lafitti abiy barate hin jiru mana barumsaa sadarkaa.